Ayyee, jira jirtu, akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota maatii chaanaalii keenyaa bahaaf dhiyaa, kaabaaf kibbaa, akkasumas ammoo biyya keessaa fi biyya alaa teessanii chaanaalii keenya Oromiyaa Show kan daawwattan, nagaan keenya kan kabajaa fi kan jaalalaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu isinin jenna. Egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa kan ammoo viidiyoo baay'ee bareedaa fi murteessaa ta'e qabannee isiniif dhufnee jirra. Amma xumura qophii keenyaatti nu hordofaan affeerraa keenya kabajaati. Akkasumas ammoo warri chaanaalii keenya Oromiyaa Show haaraa taatan, welcome, baga nagaan dhuftan. Subscribe, like, share gochuun maatii chaanaala keenyaatti dabalamaa yookaan nu cina dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa isiniin jenna. Qopheessee kan isiniif dhiyeessu ani Diinaa waliin jedhama. Hanga xumura qophii keenyaatti nu hordofaan affeerraa keenya kabajaati. Egaa akkuma beekamu viidiyoon guyyaa har'aa qabannee isinii dhufne waa'ee goota keenya aartist kabajamaa fi jaallatamaa uummata Oromoo biratti fudhatama guddaa kan qabu aartist Galaanaa Gaaromsaa irratti. Aartist Galaanaa Gaaromsaa weellisaa beekamaa fi uummata Oromoo biratti fudhatama guddaa argatee jirudha. Akkasumas ammoo sirba isaa guyyaa darbee goota keenya aartist kabajamaa fi jaallatamaa Hacaaluu Hundeessaa irratti baasee ture. Akkana jedhe: "Aceen biyyeen acee nyaatte" jechuudhaan sirba bareedaa tokko gadhiisee ture. Kana waliin wal qabsiisee immoo akkasumas ammoo viidiyoo baay'ee bareedaa fi ajaa'ibaa ta'e yeroo dhiyootti gadhiisuuf akka jiru odeeffannoo arganne. Gamanumaanii gara bal'ina viidiyoo keenyaatti isin dabarsinaa, amma xumura qophii keenyaatti nu hordofaan affeerraa keenya kabajaati. Chaanaala isaa Galaanaa Gaaromsaa jechuudhaan subscribe, like, share gochuun sirbanni yeroo yerootti gadhiisu yookaan sirbanni haaraa gadhiisuuf jedhu sana akka hordoftan isiniin jenna. Akkasumas ammoo chaanaala keenya Oromiyaa Show subscribe, like, share taasisuudhaan nu cina dhaabbadhaa yookaan duudhaa afaan Oromoo akkasumas immoo aadaa fi seenaa uummata Oromoo waliin guddisnaa isiniin jenna. Akkasumas ammoo sirboota babbareedaa fi ajaa'iba ta'e yeroo yerootti isin biraan geenya, amma xumuraa qophii keenyaatti nu hordofaan affeerraa keenya kabajaatti. Please, eessayyuu hin deemina, subscribe gochuu hin dagatina. Gara bal'ina viidiyoo keenyaatti isin dabarsinaa, turti gaarii. Utuu dandaalee ta'ee daalee ta'ee goojee dhaqeen gingilcha. Utuu dandachee ta'ee biyyee ta'ee hacee nyaadhu naan galcha. Shumburaan funyaan qabdi, funyaan qabdi, beekteen fuunfattuu malee. Garaan koo dhibee qabdi, dubbii baatti baafteen himattuu malee. Ilmoon leencaa du'eedhaaf bardu'eedhaaf waraabessi gaaddaare. Achi keessaa wacceedhaaf barwaaceedhaaf caffeen tulluu dhoksaare. Seenaallee rirmuu nyaattu hin jenne, lubbuusaa qaalii saba isaaf kenne. Wayi lafaa gabaatiin marguun malee, wayi namaa du'eetiin galleen malee. Ni haftee jedhee garaan kutanne, ni dhuftaas jedhee abdiin horanne, isin boo'inii yaadan eeginii maararoo. Utuu dandaalee ta'ee daalee ta'ee goojee dhaqeen gingilcha. Utuu dandachee ta'ee biyyee ta'ee hacee nyaadhu naan galcha. Shumburaan funyaan qabdi, funyaan qabdi, beekteen fuunfattuu malee. Garaan koo dhibee qabdi, dubbii baatti baafteen himattuu malee. Ilmoon leencaa du'eedhaaf bardu'eedhaaf waraabessi gaaddaare. Achi keessaa waceedha barwaaceedha. Caffeen tulluu dhoksaaree. Seenaallee rirmuu nyaattu hin jenne. Lubbuusaa qaalii saba isaaf kenne. Wayi lafaa gabaatiin marguu malee. Wayi namaa du'eetiin gallee malee. Ni haftee jedhee garaan kutanne. Ni dhuftaas jedhee abdiin horanne. Isin boo'inii yaadan eegini.